Bismillah. Alaa barakatillah. Assalaatu wassalaam alaa Rasuulillah. Wa alaa aalihi wa ashaabihi wa man waalaa. Ammaa ba'ad. معشر المسلمين، أحييكم بتحية الإسلام رمزاء آمان وإنوان السلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي قرآن إساء خيستي أين جالتشو أكاكم أين يفرفتو أكاكم ها؟ ربي سبحانه وتعالى ندبتجرا ميلان ولم ولك قبل نافئتي ولم ولك قبل والله أتلال أفانكي دبت ati ammallee nama islaamaati saba kiyyas afaan kiyya dubbattas waan lama gartee haqa rahimummaa fi haqa islaamummaa narraa qabda wallah. Ana uhibbukum fillah. Rabbii gartee subhaanahu wa ta'ala jechan isin jaaladha. Duba akkuma amma isin jee gartee eenyu jaalachuu qabna. Arra gartee nuti namni rabbiif jecha wal jaalate arra addunyaa kanarratti illee rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaalala gartee nama rabbiif jecha wal jaalate ni ilaala waan inni. Rabbiif jecha wal jaalatuun diiniif jecha wal jaalatuun nama kana gartee akka itti jaalatu qabdu rabbiin dubbate. Ba'ada a'uudhu billahi min ash-shaytaani rajiim. أعوذ بالله ربي تم كم فدغرتي شيطان رحمة ربي را دربمات إسني بسم الله مقا ربي ترين غرتي جلقبا إن شاء الله تعالى ها سوخي يخ ربي سبحانه وتعالى خررنا ها خايت ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد ربنا جل وعلا ربي قلتي سبحانه وتعالى قدتي قلتي عالم السر ربي سبحانه وتعالى اكتي تين سري تين وانو تدريس لهم داو خيسا يبيغو إن شاء الله تعالى ولن أنجل كبون آيات ربي سبحانه وتعالى لما ربي سبحانه وتعالى دبت لما إيقال لي إذا اسمه ده حديث بريدة ولن الله بارك الله فيكم. قال الله تعالى دب ربي سبحانه وتعالى نجي محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم يا ربي سبحانه وتعالى. محمد كن بر إرجما ربي تجا سبحانه وتعالى. محمد نبي محمد كن صلوات ربي وسلامه عليه إرجما الله هاتي قبرتش الله هاتي ملي وأنبراتي ميت نبي صلى الله عليه وسلم قبرتش ربي أكما أنا في أتت الله نما أمو نما ربي سبحانه وتعالى في محمد كن قرتي إرجما الله هاتي والذين معه ور قرتي نبي محمد ولنجرا لله صحابون يروسا نبي محمد ولنجرا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم أشداء على الكفار ججبوا أجي تشبوا أجي على الكفار كافر تودرت مشركة واقفة رت ور أمنتي إسلاما إكيسوف ديم الرت ور دين إسلاما هنجال النرت تشبوا أجي ججبوا أجي ربي سبحانه وتعالى رحماء بينهم والمرفتونا تكاهو قرتي ولفرفتونا جدو إسانتي يا ربي سبحانه وتعالى. الله أكبر. لقى يا أبو إسلاما نمني إسلاما بولتك إتشيني نمتي سجل هنشيني نم نمني إسلاما بولتك إتشيني نمتي يرو لما ده هنشيني نم يا سبخي يا إسلاما يا أمتي يا أفان كان دبتو نما مسلمة يرو هندا بولتك قرتي إتشيني نمتي تشيني نمان أولين بيناتو الربا خي أتين كون قرتي إيسا رفت إيسا ديم إيه سجالة إيه سجبة الدبابة شو nuti gartee akka gartee saba keenyaatti nama nun jaalanne maaliif jaalanne rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraan isaa keessatti bar walan tardaa anka alyahuudu walan nasaaraa hattaa tattabi'a millatahum dammaq yaa ummata keenya yaa ummata islaamaa ka rabbiin subhaanahu wa ta'ala islaaminaa tana osoo atin filatin milal qananii rabbi sii kanne osoo atin filatin sii jaalatee rabbunaa jalla wa ala islaamummaa sii kanne alhamdulillah quulu alhamdulillah ikhwaani fillah duraan dursee alhamdulillah jedhe نبي ربي صلى الله عليه وسلم صحابوت إساولين نما إسلاماتي في قرتي رفتو رجدو إسالتي قرتي رحمة ولي قدن لكن أمونا مين أمنين كافرة قرتي إسالي لولو رتي أمني خنشيكي مورا تكاو ججو رب جل وعلا أمو أتي وني أتي دد أبدي بيقو سبخية كأفانكي يخنا دبت وني أتي بيقو دد أبدي كافرة واقفتا مشركة يرو هند أتي أبولي سخية نوتي أمن تادا ولين كون نوتي سبتوكو جتشالي امتخنا نئبي والله ربي أمو قرتي سندي بساسي خنيجر ولن ترضى أنك اليهود سرها هنجالة جي يهودا في نصارى واقفتان ستي تكما والرب كفريتولا حتى تتبع ملتهم حاجة إسين قرتي واقفتا تاتني غافة أتي إرّتش دقو إيغلتي يا دقوبا غافة أتي إرّتش دقو إيغلتي سن سجالة شترا غافة أتي إرّتش ساني ولين ديتو أورمما تكما إتي أتي إرّتش ديتا سجالة شترا غافة أمو خان أسديبي أمنتا إسلامات أتقن أمنتا إسلامات أريسو داف جاهلي واقفتا لا saba kanarraa afaan kana dubbataa wallaalaan nama doomaan nama horii gartee silaa beeyladaa isarra yaaddu har'a silaa amantaa gartee islaamaa qulqulluu amantaa islaamaa jaalatamtuu ta amantaa hunda caaltu ta rabbiin filate gartee silaa amantaa rabbi osoo nama silaa amantaa beeku taate osoo silaa har'a gartee nama amantaan maalii beeku taate amantaa islaamaan arrasu si galee. Ati ammoo gartee obboleeyyan kiyya nuti gartee amantaan addan qoodnu jette. Insha Allahu ta'ala arra ati akkana jedhi gartee gaafa duutee fuula Rabbii dheeyte, gaafa san himta Rabbii kee duratti: "Yaa Rabbi, nuti kaafiraa wajji, nuti gartee waaqeffataa wajji amantaadhaan waliin qoodnu" jedhaa turrettee achitti himatte. Kanaaf Rabbi subhanahu wa ta'ala, qaala Allahu ta'ala, waan jedha Rabbiin: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. يا ربي سبحانه وتعالى، والذين إسانوان تبوأوا، إسانوان تبوأوا الدار والإيمان، غند مدينة قبة، أما اللي إسلامنا قبة، أما اللي إيمان قبة، قرتي إيه بانا أمة قرتي أنصار بانا. ربي سبحانه وتعالى مالت يحبون من هاجر إليهم. Osoo ummanni gartee muhaajira jechuun ummata gartee Makkarraa Nabii keenya fa'a sallallahu alaihi wasallam, sahaabota isaa warra Makkarraa godaanee, Abu Bakr Siddiq, Ali ibn Abi Talib, Umar ibn Khattab, Hamza ibn Abdul Muttalib, gaafa fakkii namni isinii kaasa. Warreen kun amma muhaajira, Bilal ibn Rabah. Warri kun biyya isaanii, qe'ee isaanii, ilmaan isaanii, jaartii isaanii, horii isaanii dhiisanii biyya san irraa Rabbiif jecha, ka akka Abdallah Zul Bijaadayni fa'a, ka akka gartee Mus'ab ibn Umayr. Mus'ab ibn Umayr ambaasaadara Islaamaa kaduraa. Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam Makkaa gaafa jiran gartee akka inni Madiinaa dhaqee da'waa tana eegalu, akka inni dhaqee Islaaman nama yaamu, gurbaa dargaggeessa bareedaa, maasha Allah, ka gartee ummanni isaa jaalatu, Islaamummaa fudhannaan Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam ambaasaadara Islaamaa kaduraa godhee gara Madiinaa erge. Madiinaa Nabii tana keessatti duuba radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa Mus'ab ibn Umayr dalagaa isaa jalqabe. Islaaman nama yaamu, da'waa karaa haqaa tana walqixxummaadhaan kalimaa laa ilaaha illallah tana beekumsa gartee Nabii keenya irraa sallallahu alaihi wasallam fudhateen karaa Islaamaa da'waa tanatti Mus'ab ibn Umayr nama yaamu eegale. Ummanni gartee Ansaaraa duuba irra guddaan harka Mus'ab ibn Umayr irratti amanan jechuudha. Rabbiin subhanahu wa ta'ala karaa dubbatu jira: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم jedhe. Isaanowwan gartee ganda Madiinaa qubatan, ammallee isaanowwan gartee Islaaminaa qabatan, takkaa'uu iimaana qabatan, gartee min qablihim, gartee osoo ummanni muhaajiraa, ummanni gartee ittiin dhufin duratti gartee Islaaminaa qabatan, yuhibbuuna man haajara ilayhim. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Nama gama isaanii baqate ni jaalatan jira Rabbi subhanahu wa ta'ala. Jaalala jechuun tana laal, jaalala dhugaa ta'onni irraa burqitu. Yeroo gartee Makka irraa gartee godaananii Madiinaa dhufan, Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam آخى بين الأنصار والمهاجر. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم muhaajiraa fi ansaara, ummata Ansaaraa jidduu obboleeyyan godhe. Seenaa qissa ajaa'ibaa takkaa achirra argame. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Qissaa ajaa'ibaa, qissaa gartee jaalalame, jaalalti ilaal hanga ilmi namaa, haga gartee sahaabonni Nabii keenya wal jaalatan, osoo sila arra nuti wal jaalanne asin jedhu. Qissaa ajaa'ibaa takka argame duuba. Seenaan tuni seenaa sahaabota lama iddoo argamte. Tokko I think Abdurrahman ibn Awf na fakkaata, radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Sahaabtichi kun Ansaaraa kana Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaa fi gurbaa Ansaaraa kana gartee walitti obboloomse. Obboleeyyan walitti goonan waan jeen mee dhaggeeffadhu. Jaalala jechuun tana bar. Jaalala arraan tana ati gartee tafeekaa, jaalala dhama hin qabne, jaalala dhugaa tan ta'in, ta gartee yeroo wal bira jirtu wal jaalattu, taa yeroo wal biraa garagaltu maqaa walii balleessitu tanaa miti bara. Jaalala jechuun jaalala dhugaa original ta onni irraa taate. Ati dirqiidhaan godhuu illee dandeessu. Dirqii nama hin jaaladha. Rabbiin nama iddoo kaa'e duuba. Rabbii jecha ati jaalatte Rabbiin si iddoo kaa'e. Jaalala kana duuba kan Rabbii subhanahu wa ta'ala isaan iddoo kaa'e. Yeroo gartee Nabii Rabbii muhaajiraa fi Ansaara obboleeyyan godhu waan je'een sahaabtichi kuni Abdurrahmaan ibn Awfiin ani je'een mee laalati. Allahu akbar. Way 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 way, guyyaa san. Way zamana sahaabotaa san, radiyallahu ta'ala anhum ardaa. Ani jaartii laman qaba je'een. Ani jaartii laman qaba. Qabeenya illee qabeenya guddaan qaba. Ati obboleessa kiyya baqattee biyya teetirraa diiniif jecha, Rabbiif jecha, Islaamaaf jecha, Nabii Rabbiitii wajji baqattee Makka irraa kara Madiinaa nu dhufte. Jaartii tiyyarraa illee jaartii isii lameen keessaa ta akkaan bareeddu filadhu jedheen bara. Qabeenya kiyyarraa illee walakkaa siifin kannaa, dalagaa illee eegali. Jaartii tiyyarraa illee tanin gartee bareedduu isii keessaa filadhu. Siifin hiika ni fuuta jeen. Jaalalti sahaabota, wa alaikum salaam wa rahmatullah, jidduu jirtu haga gartee jaartii walii hiikanii, inni hiikee taan inni akka inni fuudhu walii godhuu ture ilaala. Jaalala irraa bara. Qabeenya isaaniitii illee walakkaa qabeenya isaanii akka adda qooddatanitti. Radiyallahu ta'ala anhum wa ardaa. Rabbiin gartee hojii isaanii gaggaarii Rabbi irraa haa jaalatu duuba. Allahu akbar. Rabbiin ammas ayata biroo keessatti ummata gartee sahaabotaa kanarraa yeroo dubbatu: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Lubbuu isaanii caalchisanii obboleeyyan isaanii rakkataa beelawaa nyaachisan jedhe osoo ifii beelti itti jirtu. Jaalalti akkana jechuudha. Laal, jaalala jechuun, jaalala haqiiqaa jechuun jaalala akkanaa kana. Ifiifuu beelaa itti jira. Ifiifuu rakkoo itti jira. Laakiin ammoo lubbuu isaa osoo nyaata sana nyaatuu fedhu, osoo nyaata sana fedhu gartee lubbuu isaa dabarsee obboleessaa kana jaalala jechuudha. Jaalalti akkatti ibsamti. Jaalala feekaa arraan tan addunyaan ofu tanaan. Jaalala gartee yeroo namni waa qabu. Amma nama garii gartee ni agarta. Intala takka nin jaaladhaa jira. Qabeenya isii ilaalee, bareeduma isii ilaalee. Atiin kuni intala tana wanni fuuteef qabeenya isiin laalte moo, bareeduma isiin laalte moo, qaama isiin laalte? Yeroo gartee arraan tana isiin gartee akkasi bareeddu fuute, gaafa isiin ammoo xiqqoo irratti qaamaan ta'u, qabeenyaan ta'u, fuulaan ta'u, fuulli kunis ni deema. Akkasitti ta'u yeroo kana gartee biraa baqate jechuudha. Tuni jaalala hin jedhamtu. Wanni inni fuudheef maali? Fedhii yeroo san, bareeduma yeroo san ilaale, qabeenya yeroo san ilaale. Inni gartee intala tana gartee isii ilaalee fuudhe jechuudha. Jaalalti haga gartee daangaan qabdu jechuudha. Dhugaan Rabbiif jecha wal jaalatu. Dhugaaf gartee intala tana nan fuudhettee jaalattee intala gartee waliin rakkoo isiitis waliin bal'oo isii dabarsuu qabdu jechuudha. Duuba hadiisa gartee Anas ibn Malik, وعن أنس رضي الله تعالى عنه وأرضاه، من حديث قتلت تقصى حديث بريدة. عن النبي صلى الله عليه وسلم. روى الإمامان البخاري ومسلم حديث إساني قرتي متفقة إرتي وليقلن كيستي أنس بن مالك رضي الله عنه أكرم جو عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي ترى قرتي أنس بن مالك نودي ساجرة قال: ثلاث من كن فيه وجد هلاوة الإيمان. نما قرتي حال لسدي إسا كيستي أركب نمني حال سدين كان أبو مئة إيمان أركتي جاء نبي ربي صلى الله عليه وسلم. شوف حال سدين كان يؤتي كباتي مئة إيمان أتي إيمان بيتا إيه وان سدين كان سخيستي أركبنا أتي وان كان سدين كبانا إيمان قرتي أركتي جول مئة إيمان. تدرى مالي أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. أن يكون الله أجيجا ونجعل تسلفتي أن يكون الله ورسوله ربي في الله لا ربي في رسوله صلوات ربي وسلامه عليه ربي في رسوله أن يكون الله ورسوله أحب إليه ربي في رسول ربي صلى الله عليه وسلم أحب إليه جمع إسات جالتهم مما سواهما وان ربي في رسوله على جرور وهما فئر ونو إيمان تشنكر جال تشنكر أتي قاف ربي هنك جالت أتي قاف رسول صلى الله عليه وسلم وان إساني على جرور هذا في أباك ترى جارتي ترى إلمان ترى بيجتي ترى غوسة ترى وهن درج على كسته رجال إسلام من رجال إيمانا قاف سني قرتي خات إيمانا ركب جالتي قرتي مركب أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما تاكا. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. نما توكو جالته رجع قرتي هيا إيه نجتة جالتا. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. نما خنا قرتي يرو جالته نما توكو جالته لا dhiirticha tokko jaalatuudha intala takka jaalatuudha yeroo jaalatu eenyu jecha jaalatu qabda Allahaaf jettee jaalatu qabda yoo Allahaaf jettee nama jaalattee ati imaana qabda jechuudha mi'aa imaana argatte jechuudha yoo ammoo gartee gosaaf biyyaaf gandaaf ka jaalatte taate imaanni si keessa jiru jechuudha faayidaa irratti hundoofte gosa keetiif jaalatte biyya keetiif jaalatte saahiba naafaa taatu jee ammoo saahibummaa ni jedha arrarraa kaas yeroo saahiballee geelee filattu saahiba filattu atis obboleessa kiyya rabbiif jecha gartee jaaladhu saahiba rabbiif jecha hin jaalanne adda ba'i umaa siin godhu hayyee gartee nama tokko jaalatuudha rabbiif jecha jaalachuudha jee gartee talammadaa wa ay tasadaffaadha wa ay yukraha an ya'uuda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu ammallee kufritti waaqeffatatti kiristaanatti yahudatti deebi'uudha jee eega rabbi subhaanahu wa ta'ala haa isa baase kufrii keessaa gama sanitti deebi'uu jibbuudha jee gartee akkana gartee kamaa yakrahu an yuqzafa fi nnaar akka gartee ibidda keessatti darbamuu jibbutti kufritti deebi'uu jibbu eega rabbi subhaanahu wa ta'ala kufrii keessaa isa baasee jedha rabbuna jalla maali nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana gartee muttafaqun alaihi bukaarii fi muslimiitu irratti walii gale waan sadeen kana namni qabu iimaana qaba jechuudha nama lama ka rabbiif jecha wal jaalate kaya gartee dhiirallee yoo ta'e nama lama gartee dhiirtoolee lama ka rabbiif jecha wal jaalatan isaan lameen karaan wanni isaan wal jaalataniif maali rabbiif jecha jaalala obbolummaa baannaa bar jaalala gartee waan biraan seen gaatii beektaa jaalala gaama dhiiraaf dhiira wal jaalatan jedhin wal jaalatan rabbiif jecha garte obbolummaaf jecha islaamummaaf jecha waliin nyaatan waliin dhugan yoo rakkatan waliif ta'an wal bira dhaabbatan jechuu sun akkas taanta kuffaaraaf jaalala garte dhiiraaf dhiirti jedhanii oofan tana la'anatullaahi alayhim sun waan akkasii ammoo jaalala garte obbolummaa islaamaa baan nama lama gartee ka rabbiif jecha wal jaalate atis yaa obboleettii tiyya islaamaa rabbiif jecha obboleettii jaaladhu obboleettii tante yeroo jaalattu rabbumaaf jecha jaaladhu saahibummaa gartee gandummaa gartee gosummaan laalin rabbiif jecha jaaladhu nama tokko gartee gosa keetiin yoo ta'in rabbumaaf jecha jaaladhu sadarkaa kana argatta. هيا نما لما ربي فيتش والجالته ايغاس بودا اجتمع عليه جالل ربي سنرت ولي قبمن لان جالل ربي سنرت ولي دفني ولي قبمني تعالي قران قالاني تعالي دعاء ودني ربي ذكرن غرتي جالل الله سنرت غرتي ولي قبمني جي وتفرق عليه يرو غرتي ولي قبمني ولي جلن سنله جالل الله رت ولي قبمن غافا غرغر بان له نمني سلا غرغر بولين ولم دعان تاتي جرون تاتي نمني غرغر فجا يرو غرغر بان له اوسو والجالتن اوسو جاللتي اساني تربي في رسول الله صلى الله عليه وسلم دين فيتش والجالة سن إنسان وسو إنسان جدو جدو ربي بتجي غرتي فجأة الله أكبر أما اللي ربي سبحانه وتعالى قاعد سيسو ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال أبو أنت لو أنت كقاعد تلفتي بريدين إتي ما شاء الله الله أكبر ببري فتي تلفتي أما اللي صدرك قبل جند إسي لا جند بيكم تراي جوست إسي جوست بيكم تو أنت اللي تون إسا يامتها أبو قطوا نتنا هجبتو أنا أبريدو تنا إنا قرتو يتني بر أبو قطوا وقف يتبو أنا أمسي كوبي نتني بر غربا خنا غرتي إني فقال خجئ دوبا إني أخاف الله رب العالمين الله أكبر دردرا بر درجة سبر ربي إسا سودار أصو درجة زمان أمات إسلا خغرتي إنت لا غرتي أكا إنما قبويتي متي أتو أبو يو اسمه دوب بستيو فزت ورب الكعبة أنا ربي كعبتي فقط بالكعبة إتما سينا بر شلو ميلالي أنا بالكعبة جاء إتما سينا حرام دلقة وربي إساتي ودي وإسا أهو دلقة لا لبي حرام دلقة والربي إساتي إسا والأو دلقة شوف أخي في الله أمو درجة جيسا خرلان انتلتي بريدين نتنف غوستي إسي أغوسا قدورة غوسا بيكم تراي انت الأبان إسي بيكم شوف أمو قلتي بريدين اللي نكمت. Intala tanaatu isa yaame bar. Aboo kottu anarra siif qophiidha akka feetan dalagitteen. Inni akhaafullah, ani Rabbii sodaadha ka je'een. Gurbaa kanallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa gaaddisni gaaddisa Allaha malee hin jirre Rabbiin isa gaaddisa. Har'aan tana gaa sadaqaa kannuun wahuma beekamaa takka gartee footoo itti ka'uu taate. Aboo zayitii takkaa fi waan takka namaa kan footoo ka'an sadaqaan akkas taate Rabbi nurraa qaba. Hadiisni itti aanu. Hadiisa gartee Muslimiin nuu fide. Radi Muslim, Imaam Muslim. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hojii isaanii irraa haa jaalatu. Maal jedhan? Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam ni jeeje, qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala yaquulu yawma al-qiyamah. Qaceelloo dhaggeeffadhu. Yaa nama waaqeffataa jaalatu. Yaa nama waaqeffataa jaalatu. Yaa nama mushrika. Yaa nama kiristaana nuti gartee amantaa waliin qoodnu jiru dhaggeeffadhu. Ha? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaalala dhugaa san sii mudee dhaggeeffadhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يقول يوم القيامة، ربي سبحانه وتعالى قيا قيامة أني جاجي. Yaa nama faayidaa irratti walitti dhufe, dhuunfaa irratti jaalala wahii irratti jaalala wahii barbaade walitti dhufe. Yaa nama gartee osoo Rabbiif hin ta'in wahiif wal jaalatte, dhaggeeffadhu waan Rabbii subhaanahu wa ta'ala siin jedhu. Guyyaa qiyaamaadhaan ijaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ayna almutahaabbuuna, ayna almutahaabbuuna bijalaali jaa Rabbi jedhu subhaanahu wa ta'ala. Eeysa jiran mee eeysa jiran jaa warri gartee guddina gartee kiyya keeysatti guddina kiyyaaf wal jaalatan, eeysa jiran jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eeysa jiran jaa Rabbiin? Ayna almutahaabbuuna bijalaali, eeysa jiran jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala warri gartee guddina kiyyaaf wal jaalatan, Rabbii kana gartee guddina Rabbii kanaaf wal jaalatan jechuudha. Allahaaf wal jaalatan eeysa jiran jee warri sun gartee Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin akkana jaa guyyaa qiyaamaadha. Eeysa jiran warri gosummaadhaaf wal jaalatan hin jedhu. Eeysa jiran warri gandummaadhaaf wal jaalatan hin jedhu. Eeysa jiran warri gartee qabeenyaaf wal jaalatan hin jedhu. Eeysa jiran warri saahibummaadhaaf wal jaalatan hin jedhu. Eeysa jiran warri gartee bareedumaaf wal jaalatan jee hin jedhu. Eeysa jiran warri gartee anaaf jecha, guddina kiyyaaf jecha wal jaalatan yaa. Eessa jiran warri gartee? Ayna almutahabbuuna jaa Rabbiin. Eessa jiran warri wal jaalatan bijalaali, guddina gartee kiyyaaf jecha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ha, eessa jiran jaa warri Rabbii jecha wal jaalatan? Ati ara Rabbii jecha na jaalatte, na'am, anis Rabbii jecha si jaaladha. Tuni gartee guyyaa boru Rabbi subhaanahu wa ta'ala si gaaddiseessa. Ati ara gosummaaf na jaalatte, ati ara gandummaaf na jaalatte, ati ara qabeenyaaf na jaalatte, kanallee gartee wanni ati Rabbii kee biraa argattu hin jiru. Dafii ijaa tantee sirreeffadhu, dafii tole. Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa warra guddina isaatiif jecha wal jaalatanitti Rabbi subhaanahu wa ta'ala eessa jiran jaa. اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظله. الآن كان إساني فين قادسيسا قيا قادسني قادس خيجة مليه جل ربي سبحانه وتعالى. رواه مسلم. حديث كان إمام مسلم وديس. الله أكبر. ربي فيتش نما جالتون لك قيا برو ربي سبحانه وتعالى قادسا قيا قادسني هنجر قادس ربي مليه نما قادسيس. والله ربي فيتش نما جالتون صدركا قد قبضوا الدنيا رت الله صدركا قد قبض لقي ها آخرت الله صدركا قبض. Nama Rabbiif jecha wal jaalateetu Rabbii subhaanahu wa ta'ala boru gartee isaanii lallabee isaan yaada jechuudha. Duba ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gartee hadiisa babbareedaa irra isin himaa jiru kana itti hojjetu. Maal jaan hadiisa biroo keessatti Nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Wallazii nafsii biyadi, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtu kakadhe, laa tadkhuluuna aljanna, lakka namni yoo wal jaalate malee jannata hin seenu. Namni yoo Rabbiif jecha wal jaalate malee jannata hin seenu lakka. Namni lakkaa gartee hadiisni akkas jedha jechuudha. لا تدخلون الجنة يا ربي صلى الله عليه وسلم، جنة إنسان تنيجا حتى تؤمنوا، هم ربي أمنتني جنة إنسان تنيجا. أمنتي برباجيس كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله تنك أباچو برباجيس. ولا تؤمنوا أما اللي إسن هن أمنتنيجا حتى تحابوا، هم والجنة تنيجا. الله أكبر. لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. جنة إنسان تن هم إسن أمنتني أما اللي قلت ربي سبحانه وتعالى مالجأ نبي ربي صلى الله عليه وسلم مال نبي ربي قرتي مال سيجاغا ربي ربو ربون تجاه هرك إساجر تنقفت جابر. لا تدخلون الجنة، جنة سيتا حتى تؤمنوا هم أمنتني، ولا تؤمنوا هن أمنتني حتى تهابوا، هم والجالة ترتي هن أمنتني جي. نمني إسلاما يوالي نما إسلاما هن جالة إسلاما جأمو حديث خانا نخنا يجو أبوليتي دي خكافرة سايب دي خواقفتا سايب دي حديث خانا يرون أجيسر الراديني واقفتا مشركة كافرة هما تكسيقولن وربي سبحانه وتعالى نما تجالتك عبد ربي لفسيخاي إنما أمنتي رايبر نما إسلاما جالتون يو نما إسلاما خانا هنجالن أتنا من نيا ولا تؤمنوا هن أمن حتى تهابوا هم والجالتنك أمنتين إسلاما بريدين إسي إسلاما جالتك obboleettiin isii jaalachuu qabdi. Osoo namni Islaama biyya tana jiru, osoo namni Islaamaa naannoo kee jiru, ati nama kaafiraa saahibuun qabdu. Kaafiraa wajji jalagachuun dhumaan qabu waliin dalagaa. Laakiin ammoo onnee kanaan hin jaalatin. Innillee si jijjiiruuf tattaaffii godha. Hanga gartee ati amantaa Islaamaa si bira tuttuqa jechuudha. Kanaaf gartee kaafira saahibin abadan gonkuman. Walaa tu'minuu hin amantan isin hattaa tahaabbuu hamma wal jaalatanitti. Awalaa adullukum alaa shay'in izaa fa'altum tahaababtum jee nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Mee yaa ummata kiyya, yaa ummata islaamaa, mee waa isinii himu jee nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Mee wahii irratti isin qajeelchu. Awalaa adullukum alaa shay'in, mee wahii takka irratti isin qajeelchu, yeroo waan san isin dalaydan ka wal jaalattaniya. Allahu akbar. Afshu salaama baynakum, salaamtaa jidduu teessanitti facaasaa jee nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Salaamtaa facaasa, salaamtaa heddummeessa. Nama islaamaa gartee kabeeytuu fi nama hin beeyne illee yoo ta'e salaamtaa irratti facaasa. Salaamtaa irratti gartee salaamtaa ja'i isa irratti, isa beeytus isa beekuu baattus. Allahu akbar. Mee laal sadarkaa gartee namni islaamaa qabu, laalme obboleessa kan kee sadarkaa inni qabu. Si galee jannata illee lakkaawwanni seenaniin amantaadha. Amantaan sun ammoo hin argamu haga achi wal jaalatanii jedhe gartee. Imaanni hin argamu. Imaan jechuun Rabbitti amanuudha. Rabbitti amanuun lakkaa jaalala obbolummaa keessa jirti. Ati osoo nama islaamaa jibbitu, osoo ulamaa islaamaa jibbitu, osoo intala islaamaa, dubartoota islaamaa jibbitu, dubartii islaamaa jibbitee dubartii kaafiraa fuudhuu yaada qabdu. Osoo gartee dubartii islaamaa roorroo dila sana irratti ooftu, ati gartee nama islaamaa obboleessa kee islaamaa dhiistee saahiba kan kee kaafiraa saahibtee, nuti amantaa waliin qoodnu, nuti mixirqiyyoo waliin qoodnu osoo ati jettu, eessaa duuba jannata seentare? Jannata seenuu hin jiru. Allahu akbar. Gaafa Rabbiin si jaalate, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabricha isaa jaalatee jennaan, Allahu akbar. Allah tana gaa'u nama dubbiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabricha isaa jaalatee jennaan, naadaa Jibriila. Rabbiin yeroo gabricha jaalate Jibriilitti lallaba jedhe. Yaa Jibriil, ani gartee abalu jaaladhe. Allahu akbar. Ani abalu jaaladhe, atilleen jaaladhu jedhan. Yaa Allah, jaalala Rabbii harkannaan ati addunyaattis akhirattis milkooytee beekadhu. Jaalala kana barbaaddu re. Jaalala Allah kana barbaaddu. Inna Allaha iza ahabba abdan naadaa Jibriila. Yeroo gabrichi Rabbiin gabrichi isaa jaalate Jibriilitti lallaba jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa Jibriiloo jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa Jibriiloo, ani abalu jaaladhe, ilma abalu jaaladhe. Atilleen gartee jaaladhu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkuma sagantaa irraa bareedduu gartee namni hundi taa'ee daawwataa jiru kana sagantaa akkasitti walitti deebina. Jazaakum Allahu khairan. Ahsan al-jazaa. Inshallah warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Haazaa wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.